Biyyee nyaataan soon kam nyaatan? Laa. Intalli isa keessa. Kuni ammoo juusni kuni wow, ani hedduu hedduu takkanatti tolee faruuta keessaa nyaattaa jalaa dhuydaa. Mee tuqas. Boo. Awwanni as dhaleef tanaaf March 17. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma agartan kunoo supermaarketa keessaan jira, meeshaa takka takka bituudhaa fi obboleettii obsee afeeruuf hafxira irratti ture. Viidiyoon kun tokko ture jira, gadi lakkisne malee irraa gadi lakkisuu deema. Nafaan turan isin jaa, akkuma agartan burcuqqoolee qaqalloo diddeersuu tanaan bitee, keekaa waan hedduun bitee jechuudha. Waan haftira ittiin dalagu takki immoo waan afeerraa ittiin dalagu. So nafaana duraan qadhumaa itti isin jaa, kun ammoo akkuma agartan keeka qophaa'ee jirudha. Kunis keeka qophaa'ee jirudha. Waan mimmi'aa irraa dalaguu deemaa. Akkasii kun ammoo kunuu daqqaa saambusaa qopheessee jira. Kan ammoo biddeena saambusaati. Foon kan ammoo haniidaa irraa dalaguu deema. Asitti ammoo shurbaa qopheeffadhee jira. Shurbaa misiraa takki immoo mixii waa hundaa hojii godhuudhaaf. Asitti immoo aannan labaniyaan godhu deema akkuma agartanitti. Waan mimmi'aa reefu san, keeka reefu san akkanattiin isaanirra maxxanfadhee jira. San booda labaniyaan godhe san gubbaan naqee hangasuu firjaan kaa'ee jechuudha. Achi as deebi'ee wanni inni walitti daakuu deemu kireema qishxaa kana fi saalim abuwalata kana fi kireema kana jechuudha. Kireemni kun hedduu takka bareeda. Asumatti immoo akka agartan faruuta cicciru jira. Faruuta kana immoo labaniyaattiin godhu deemu jechuudha. Nafaana turaan isinichaa ta cicciru jirtu sun Ifraadha. Ifraan na gargaaru jira. Kunoo waa hunda walii ciccirtee jirti. Waan mi'aa kana keessa paappaayyaa naquu balleessine. Paappaayyaan gisee tokko taa'anii hadhaawa. So asitti akkuma agartan kunoo labaniyaan godhe san faruuta kana hundarratti naqee eegaan qabbaneessee hedduu takka mi'aawaa kunoo akkanatti mix godhe jechuudha. Asitti immoo aayiskiriimaan qaba. Aayiskiriima burcuqqoo keessa nan naqadhee jira, akkuma agartan hedduu takka bareeda. Aayiskiriimni kun dhagaa ta'uu qaba. Firijni guyya san waa hedduu keessa guutee jira. Ni bishaanaa'ee booda firija kaa inshaallah rabbi jee. Akkuma agartan kun ammoo labaniyaa fi faruuta mix godhe kanaan gubbaarra nan naqe, hedduu takka mi'aawa jechuudha. Yeroo lammataa kan hin hojjedhu inshaallah. Paappaayyaa ittiin godhu, paappaayyeen ni hadhaawa xiqqishoo, gisee nyaannu xiqqishoo keessatti haa hadhaa'u agarree. So saniifuu akkuma agartan faruutni kun takka immoo labaniyaa wajjin koo godhame kun hedduu hedduu takka mi'aawa, hedduu namatti tola. Akka itti gammadan abdii guddaan qabaa, isaan hin jiranii. Obsee fi isinillee hin jiran, bakka biraa kutanii, garuu immoo hafxirarra ni dhufanii obboleettii obsee afeeruudhaaf jechuudha. Kanas isin jordoftaa fi kabajamtoota keenya, nafaana turaan isiniin ja'a. Hanqadhuma sagantaa teenyaatti maal akka fakkaatu, hafxirri takki immoo nyaanni niin dalagee kuni maal akka fakkaatu nafaana turaa, isinirraa badee isin jiraa, dhufaa isin jiraan isiniin ja'a. Inshaallah bi'innillaa karaa kaan ammoo kunoo akkuma agartan kareefuun tanaasan kireema waa hunda kan walitti daakesan viidiyoo gaa guutuu maruu hin dhaqqabne asin naqee akkanatti irra nannaqu jira. Kunis hedduu takka mi'aa, keeka jala godhe san booda labaniyaa gubbaa godhe. Silaa crème caramelin fayyadama. Crème caramel biyya tana keessatti wanni hedduu si aarsu, waan mimmi'aawaa gizee hojjettu supparmaarkeeta gurguddaa fagoo yoo deemte malee akka yaman sanitti waa hunda alaa hin argattu. Kunoo asitti immoo firoota normaala ciccirree dhiyeessinee jirra jechuudha. Wanni tokko osoo irraa hin hafin, maashaallah tabaarakallaa. Sagantaan teenya akka isinitti toltu abdii guddaan qaba. Maashaallah. Ifraan teessee akkana asitti immoo wow, fiintoo wannummaa keessa hin jirre hin jiru, juusa qopheessuu jirra. Asitti ammoo Sprite itti nayinii, hedduu hedduu takka mi'aawaa juusni kun jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa, hedduu namatti tola. Asitti ammoo kun akkuma agartan ani wayin xaxabbasu jira. Jinnicha killee waa hedduu wal keessa goggodhe. So hedduu takka mi'aawaa kunis akkanattiin qopheessu jira. Asitti ammoo akkuma agartan luqmat alqaadii saniin godhu jira. San booda kunoo wow, asitti ammoo dhiyeessinee jira. Maashaallah tabaarakallaa, hedduu takka bareedaa afnee dhiyeessinee, juusniinis kunoo aynata sadii qophaa'ee asitti. Akkuma agartan wanni hundinuu qophaa'ee jira salaxaadhaan. Wanni hundi qophaa'ee jira isaan eegu jirra ganaa hin dhufne gaa haga dhufanii eegu jirra. Kuni ammoo juusni kuni wow ani hedduu hedduu takka natti tolee faruuta keessaa nyaataa jalaa dhuydaa viitaamina adda addaa meeqaa waliin naqame jechuudha. Kunoo ammaan tana dhufanii jiranii nannaquttiin jira. Ifraan dabban naqeennaan dabban naquu diddee mana burcuqqoolee dhidhiyeessu jirra. Hiraata kana booda immoo hiriyoottan kiyyaan na bira dhufa yoo rabbi jee inshaallah waa mimmi'ee wajji dhiyeessaa. Hiriyoottan kiyyoon viidiyoo maruu baadhe immoo nuuf kolchaan isinii haftira booda jechuudha yoo rabbi jee inshaallah. Haftira kana immoo fudhatee obseetiif hin qopheessee akka itti gammaddu abdii guddaan qaba inshaallah. Isii laa isii Obseen guddoo nama isii gaarii hedduu waan ati barbaadde hunda waan si cinaa dhaabbattuuf wallaahi obboleettiin isii miskiina tana mashallah tabarakallah kunoo dhuftee jirti asitti immoo namni hedduu jira dammee kolleejjiin ifraa maamile ikraa namni hedduu jira. Meetu qas. Boo. Awwanni as dhaleef tanaaf March 17. Kophaa qab. March 17 hin dagate. Qooda takka illee san kaasne ka jibeessiiti. Siin kaasaati dhiisaatiin si. Illa illa ni nyaanna siistee. Goote. Akkula. Anjeeraan dhufee isaa. Fidii jira garuu fidii jira. Ikram nyaad. Nyaad. Bareedina fokkisiisee akka nu suuta. Unaaf aftiruu jirra. Maal afxiruu jirtu guyyaallee nyaachaa oolte ammallee nyaachuu jirti. Ati beekte waan as nyaachisu ni gaadda jeere ati waan akkana. Walgee sagalee waan nyaatu biyya nyaataa soon kam nyaatan. Laa. Intalli isa keessa. Ayyoom jedhe. Ayyoom jedhe. An biyya nyaadhi yoom siin jedhe. Nyaadhi naa gabbadhii cufa siin hin jenne. Dubbi kuuriin gabbadhii mire. Asitti akkuma agartan shorbaa reefu tanaa sana akkana fakkaata mashallah tabarakallah shorbaa qopheessee jira. So amma karaa sagantaa hiraataa deemna kun akkuma agartan asitti ruuza haniidaa wajjin qopheessee waa nyaata jirra. Isaanis qophii takka qabanii kana meekaappii didibdee firaa maamile. Ibibisti waddee meekaappii kun immoo hiraata booda nuti ganaa hin qopheessinaaf obseenii. Akkana isin jaa ammas deebinee sagantaa bunaatitti kan deemnu ta'a inshaallah yoo rabbi jedhee dhufaana tura deebinee waan mi'aawaa nyaannaa yoo rabbi jedhee kunoo bunaa asitti akaa'u jirra. Akkana isin jennaan sagantaa keenyaan dhufaana turan isin jaa inshaallah warri ayyaan baddee meeshaa hin ergite yottan meeshaan hin erge inshaallah.